Jedhani. Qabriin nama jabaatu haa beeka uummanni keenya tun. Alla qabrii isaa akkatti jabaatu. Alla waan rabbii isa godhe dubbiin waa wanni keessa jirtu. Akkas hin jaan duuba. Dachiin ammoo ofumaaf jabaatti dachiin beeka dachiin. Dachiin jabduu fi laaftuu qabdi duuba. Qabriin biyya teenya amma taha haafuma qofaan fixanii jira gamanaan. Gamanaan ammoo ganama eegaltee sa'a jahan finnee jira. Dachiin wal dhabduudha duuba. Gandi keenya immoo namuma kafraa tokko haa bar lafarra hin jirre Allah edaa dubbiin waa salaata keessa jirtu. Qabriin isaa akkuma bishaanii jedhu. La hawla wala quwwata. Yaa ahbaabi yaa an aalama kam jirraan na dhiba margite garii aalama dachii yoo jabaatte maashaallah namni tokko jallata yaa. Yoo biyyeen laafte maashaallah edaa dubbiin waa ibaadaa keessa jirtu. Qabriin isaa bishaanuma kan hakaafumaan qotanii bari'a. La hawla kunis khayriirraayi khayriidha. Ummata akkam beeka akka beekanii malee eeganii. Kanuma garaafi akka beekanii malee eegan yaa ahbaabi tanafaa warra gowwoomu jira duuba. Dullattiin maal nun jette ta biyya teenya guddate xuulloo guddatte beekti dullattiin Amaara duuba. Afaan Oromoo aaddee kiyya sumaan jetti duuba. Ni shakkita dulloota keenya adda baasuu dandeessu duuba. Mucaan sii tokko ni islaama. Jarri kun biyya teenya jira. Mucaa islaama yookuun sheekha ta'ee xiqqoo malee hanguma islaama beetti sheekha tokko gaa sheekha reefu sheeyni hime san gartee sheekha san ta'e duuba. Masgiida tokko hin jaara jee ni laalla jennee dhayne. Kunoo dullattiin kiristaanaas dhaabbatte ulee qabatte. Hai mucaan kun islaama sheekha kun masgiida jaaruu deema. Sa dubbiin keessan kun akkamii jee saahibtichi kiyya tokko mucaan kee kunoo islaama sheekha. Ati duuba akkamii kara jirtanii jeeni bar. Dubbiin dhibdee duratti afaan Oromoo bulbula kanaa itti bar. Hoggasaa dullattiin maal nuun jette dubbii ajaa'ibaa. Yaa ilmaan kiyya humaa sodaatinaa jette duuba. Guyyaa kamisaa du'eetuman halkan jummaa qabrii bulaa waan takka sodaatinaa jette. La hawla wala quwwata illa. Maal jette ayyoo guddoo maal jette hin sodaatinaa. Kamisa du'eetuman jummaa qabrii bulaa. Ormi keenya namni guyyaa jummaa qabrii bulee maal jedhaniin? Malaayikaan hun gaafatu hin jenne kana beekti dullattiin laa gandatti. Dullattiin kiristaanaa sun kana ganda beekti. Hin shakkinaa ilmaan keenya. Kamisa du'eetuman jummaa qabrii bulaa. Hin sodaatinaa. La hawla wala. Ummata keenya wanni akkanaa gaarii miti waa. Adeemsi amantii akkanaa miti waa. Amantii manzaraa kanaan hin laalinaa ilaalcha kana manzaraa kana ofirraa baasaa duuba. Manzaruma siitiin haa laalluu duuba. Ilaalchuma siitiin haa bareechinee laalluu duuba. Nama tokko ka dogoggora qabu garaarraa muratinaa duuba. Ni un gorsine maal garaa murattan namtichi ni un beeyne waan ati beeyte kana. Hin qaceelu jettanii garaa muratinaa duuba. Hedduu namarraa haa waan hafarsee rabbiin booda isa dhaqqabe duuba. Hedduu namarraa duuba. Tunilleen dogoggora namni da'awaa godhu namni waa nama qaraasisu akka namarraa garaa murannee tawbaa namarraa akka garaa murannee kajeellaan numa jirti namtichi kun hanga lubbuun irraa baatutti rahmanni rabbii ni kajeelamaaf duuba. Qeensarraa ilaa rifeensallee haa jallatu. Hanga du'ee awwaalamee garruutti rahmanni rabbii ni kajeelamaaf guyyaa tokko rabbi tawbaa deebisuun mala duuba. Garaa muratina rahmanni rabbii bal'aa rajaa bal'isaa khayriin haa bal'atu. Tattaaffii haa goonu. Dogoggora tawbaa keessan nama dhufu kana hundasaa haafirraa dhiifnu. Ammas dogoggora tawbaa keessa jirurraayi qadara hujjaa godhachuun duuba. Aboomaa akkana goote rabbumaan adda dabarsa. Aboomaan salaan rabbumaan adda dabarsa. Aboomaa badii dalayne rabbumaan adda dabarsa. Kuni dubbii hamaadha duuba. Adeemsi kun adeemsa badaadha duuba. Rabbiin hamtuutti nama ajaju duuba. Rabbiin badiin nama ajaju duuba. Rabbiin dogoggoran nama ajaju duuba. Qadara baay'ee wanni godhachuun hin ta'u rabbiin qadararraa inni kan nama gaafatu. Waan ansi ayyamaan dalagin irraa si gaafata malee maaliin si qaddare irraa si gaafatu duuba. Waan si dhoorke irraa maal dhoorkamin si hin jaa malee qadara irraa gaafatamtu ati duuba. Hujjaan kun hujjaa nama kufee silaa rabbiin akkana godhuu baate wayin akkana taa'ii. Rabbiin waa hunda danda'ami ee danda'a. Duuba yoo fedhe fuudhee nan qaceelchu jechuu eewaa haada si dhawee si oofa. Haada si dhawee si oofa rabbiin dalaguu waa hin qabu jechuudha. Laal. Hanga eessi garsiise mandi eessi dhageesse hanga mana si ijaara hanga irra jeen jedhu. Rooba didichu ni dhageesse. Filiqii ni garta hanga rabbiin mana si ijaara yoo bakka dheeysan jalaa seenuu baate. Rooba qadara godhee dheeysuu qadara godhee duuba. Dhukkuba qadara godhee dawaa barbaadachuu qadara godhee duuba. Beela qadara godhee nyaatuu qadara godhee duuba. Hunda wal bira fide qadaruma qadaraan deebifne duuba. Kanuma kanaami na'am nafirru min qadarillaahi ilaa qadarillaahi jee Umar duuba. Umar gaaf tokko duula ka deemu biyya Shaamitti kureelaan bu'ee biyyan seeniin jedhaniini. Ni deebi'e eega marii dheertuu godhe. Aboo qadara Rabbii dheessitaayii jeen tokko. Ee, nafirru min qadarillaahi ilaa qadarillaahi jeen duuba. Qadaruma Rabbiirraayi gama qadara Rabbii dheessina. Dheessunis qadara, kunis qadara Rabbii duuba. Hogga duniyaa deebine kan akkas taate gaa duniyaa Rabbi sii qaddare maa mana galteen teenya rizqiin sii dhuftu. Qaddaree moo hin qaddarre rizqii? Hin qaddarre? Taa'i haa mana usi. Haa rizqiin manuma sii dhuftu. Egaa amananittuma amanan qadara qajeelanii ibaadaa qofattiifi amanan garayyuttu ni amananii. Ol deebii taa'i. Aboo maal hin dalaydu? Maal goona? Duraan qaddaree ni fidasanii. Ahaa, akkas godhaamee haa goonu, haa qotta walii taanee. Haa dalagarraa oollu boru torbaanuma tokko taraawiin wajjin salaata masgiidatti dhiisa dalagaa qaddaree Rabbiin. Isin ari'uus hin danda'an qaddaree. Haa. Kottaadha. Haa seennu. Haa, eenyu tole jaa. Eessa jira safaatan akkanaa? Hogga salaataa yoo duuba. Hogga sanni qaddaree. Akkana dubbiin namaa wal diidi duuba. Akkana wal diidi. Hojjaa kijibaati malee dhugaadhaa miti. Rabbiin dabarsee sun dhugaami kijiba ufumarra namticha afaan keessa dhawee deebisuufi duuba. Qadara hujjaa godhatanii ibaadaa Rabbii dhiisuunis dogoggora. Tawbatul kazzaabiin jedhaniin ammas. Dogoggorri tokko tawbatul kazzaabiin, tawbaa warra kijibuu jedhaniin duuba. Tawbaa yeroodhaa, tawbaa maslahaadhaa, tawbaa bu'aadhaa, tawbaa guyyaa iidaa, tawbaan akkanaa tawbatul kazzaabiin jedhaniin tun dogoggora duuba. Maasiyaa teetiin deebi'uuf yeruma eeggatta ati duuba. Ammoo maslahaa irraa si qabe. Salaata saffaa dhabuun Rabbi dhabuudha jeen jedhe. Salaata saffaa dhabuun Rabbi dhabuudha. Salaata saffaa dhabuun maqaa uf balleessuudha. Salaata manaa dhabuun qabrii dhabuudha jeen jedhe. Dubbii kana beektaa? Mana salaatuu dhiisuun akkam nama gooti? Qabrii nama balleessiti. Bakka walgahii hogga dhufan salaatuu dhiisuun yoo maqaa nama balleessiti. Abbaan baluun salaanne jedhan. Lafumaa kaatee wudu'attee Allahu Akbar jechuu qabda. Intala eenyutti heerumsiisa, eenyurraa fuuta yoon salaanne? Salaata saffaa jedhaniin. Salaata saffaa kana yoo dhabde bakka namni jiruu kana maqaa si bada. Allahu Akbar. Salaata raadaa sodaa garaadaa qiblaan saaqata jeen jedha gaafa Sayyid Abbeetii sana. Gaafa Sayyid Abbeetii namni salaanne hin jiraatu jennaan raada kafala namni salaanne jee abbaan lafaa hundi ganda cinqinaan salaata raadaa sodaa garaadaa qiblaan saaqata jeeni barkara bookee kana. Salaanni kanaa tawbatul kazzaabiin jedhaniin duuba. Ta baatiidhaan was murtooy baatii soomanaa guyyaa iidaa tun hin taatu. Tuni tawbatul kazzaabiin. Tawbaan tawbuma dhugaa jala muranii jala sararanii gama Rabbii tawbaa deebi'u. Tun dogoggora tawbaa keessa dhufe ilmi namaa qaceellotti irraa tawbachuu qabu. Walumaa galatti gaa waaniin har'aaf jee hafarsee izaabarra hafarsee asumatti isin irraa dhaaba. Insha Allah Rabbi warra haqa dhaga'ee jala deemu Rabbi nu haa godhu. Warra soomanni isaanii qeebalame Rabbi nu haa godhu ummata keenya. Hiree bareedduudha. Jirjiirama bareedaa, jirjiirama bu'uuraa. Soomana kana keessatti jirjiirama bu'uuraa Rabbi nu haa fide duuba. Waswaasaa fi sodaa fi shakkii maasiyaatiin deebi'a jedhan hunda Rabbi nurraa hambisu duuba. Rabbi dallawa nutti haa jaaru ummata keenya. Rabbi dallawa isinitti haa jaaru duuba. Rabbi ilmaan kanatti dallawa isinii haa jaaru duuba. Iimaana kana Rabbi dallawa itti isinii haa jaaru duuba. Khayrii tana Rabbiin dallawa itti isinii haa jaaru duuba. Hamtuu namni tokko tokkoon aqlii qabu maatii isarra sodaatee ilmaanirra sodaatee iimaana isarra sodaatee rakkachaa jiru tana Rabbi jalaa isin haa baasu. Hawaasa wal qabatee Rabbi qabatee hamtuu jalaa ba'e Rabbi nu haa godhu. Karaan furmaataa tokko karuma mataa walii qabachuu kana wal jala dheessuudha kana asirra wal gargaarree khayrii tanarraa wal gargaarree caayaa kana jala dheessinee hamtuu jalaa warra ba'e Rabbi nu haa godhu. Rabbi dallawa ofii Rabbi isinitti haa jaaru duuba. Hamtuu duniyaa akhiraa sodaatan hundarraa Rabbi dallawa isinitti haa jaaru. Dallawa ofii walumaanuu Rabbi nutti haa jaaru. Warra khayriin irraa qeebalamte Rabbi nu haa godhu. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.